Sargargaaree waaqayyoon galateeffanna haleluuyaa. Dadhabaa waaqayyoon waaqeffannu baroota koo waaqayyoon garaa keenya irraa waaqeffanna yaada keenya qalbii keenya hundumaa sassaabne hafuura keenyaan irratti waaqayyo wajjin wal arginu nuuf haa ta'u yeroo kun haleluuyaa. Gochaa waaqayyo oolmaa waaqayyo irraa baay'ee dadhabaa koo garaa keenya irraa aarsaa galataa waaqayyoof dhiyeeffanna haleluuyaa. Waaqeffannaa waaqayyootti gammadu waaqeffannaa ulfina isaaf ta'u haleluuyaa. Waaqeffannaa waaqayyoon galateeffannaa sabbaa keenya keessa gargaaraa keenya ta'e ituruutti barbaadin isa barbaade ituruutti jaallatin isa jaallate haleluuyaa. Akkasumaan tola gatii tokko malee baasii tokko malee isa nu gargaare isa nu wajjin ta'e sagara keenya ta'e haleluuyaa. Waaqayyoo garaa keenya irraa waaqeffannaa ijoolleen dhufne gara kooftaatti Amada tanto ejete yana waaqayyoon sakana yaadamne waaqayyoon wal wajjin galateeffanna haleluuyaa. Waaqayyoo gaariidha yeroo hundumaa haleluuyaa. Yeroo nuti tolches waaqayyoo
keessan wajjiniin ta'e Waaqayyoof galanna ta'u. Ammas itti fufnee Waaqayyoon waaqeffanna. Simbirroo fi yaadamsituu jalaa miliqxee baatu jennee Waaqayyoon akka simbirroo fi yaadamsituu jalaa miliqxee seesuma baasii irraa nu geessa.